Edui me fitu baye chitinko Namatini maduda badere kokon Ko bata enyada Gammadu garanko Nada gabi malesi kudan rabiko Alkan kumbari dide nuti derate karan Rabbi nu birmadun jirenyi nu jekera Akka jiru tanjira Rako farkan kendine Alkani kuyayanan Dalanne takante Yo wajan denyane dale onufanne Yo belum denyane ifanya Malif impakane yo jiru nutane Jiru yondantenye Arkitan kuno nuti Wani kisa andemna dama kisa hindemna dama kisa ta'ujira Alga qabani ta'ujira Hordoftoota kabajamtoota keenyaa qofaan naqabii akkanatti kokkeentu daddaan dhagooti. Qofaan zinjibila illee yeroo baay'ee naman dhugaa. Bismillaahi garuu garaa keessa jedhe. Ol baaseen jennee bismillaahi garaa keessa jedhe. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenyaa akkuma argitan asuma jirra. Hedduu takka as turre daama waan isaan jirtu turuu jirra. Inshaallah of duraa fi ni deemnaa. Yoo rabbiin biraa taate ammaaf garuu hadaama keessa jirra. Hafuurri addaan citaa darajaa jechuun liiftiin wani dhaabbattee ifa badee dhaabbattee darajaa dura afurfaa gubbaa jirra jechuudha. Ol bahee saadaa hojiidhaan gabbuun jechuudha. Isii achitti dhiiseetiin dhufee waan ofiitti waan jechuun as nyaanni asitti nu dhufa waan sanii ajajii asitti akka nu dhufu naamin jedheeni. Hordoftoota kabajamtoota keenyaa saadaa irra piraankii addaa wayii irra dalaguu deema. Piraankiin kun maal jechuun keessatti oolu jalqaba irratti yeroo piraankii dalagu nullee ifillee bohaarsuuf isinillee bohaarsuuf malee waan biraa miti. Nammoo deebi'ee booda dhiifama walii boonaa dhiifama wanni jennaa rakkoon takka hin jirtu jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa nutti wanni hin jedhinaa jechuudha nutti hin laallatinaa. Yoo anillee isii waan badduu dalageetiin hin jedhallee waluma gorfachuun illee bareedaa nu gorfachuu jirtanii nu jajjabeessuu jirtanii hedduu takka galatoomaa wallahi galata keessan akka jennee isinii himnu jiru. Roosaan kun akka duraanii miti isinii dhuftee jirti amma waan hundaanuu deebitee jirti. Dhuftee as geetteetiin hin jirti alhamdulillah naaf galatoomaa du'aayin keessanii fi hamilee keessan hedduu takka na jajjabeessee na bira dhaabbatee waa hedduu takka na godhuu jirtanii. Inshaallah yeroo yoo hati qabuudha darajaa kana caaluun akka nu gahee nu arkitan abdiin qabna. Akka kufanitti nafanii jettee Oromooni yeroo takka gadduunis hima jira akka yeroo takka gammachuunis nima jira. Gaddaaf gammachuu namatti dhuftetti illee alhamdulillah jechuun barbaachisaadha. Garuu namni rabbiin nama ofii jaallatu fatana wallahi dhugaasin hima. Rabbi nama ofii jaallatu ifatana alhamdulillah rabbil alamin fatana isaatillee fudhadheetiin jira fatana rabbi kiyaa fudhadhee jira dirqama fudhachuun illee dirqama fudhadheetiin jira alhamdulillah rabbil alamin amma ammoo tujuu inshaallah ajru gaarii jiraachuu jira alhamdulillah rabbil alamin akka addaatti jiraachuu jira nama dina jaallatu nama na kabaju rabbi naaf kennee gaafa isin jedhu abbaa manaatii miti abbaa manaa ganaadha. Garuu kan dhalaan takka akkatti taa'umsa taa'urra yoo heerumte inni kaa rabbiitiin heerumte hoo jette halaala yoo heerumanii barbaachisaadha bareeda ture. Maaliif jechaaf isin jaaf duratti hin ta'a jedhee yaadu garuu ammoo tujuu waan rabbiin kana guuta hedduu takka hamileen kee waan cabbisu baay'ee qabaallee. Rabbiin nama abbaa manaa hamilee kee cabbiin adeemsu rabbiin naa kennu nama na jaallatu rabbiin naa kanu nama na kabaju nama anilee isa kabaju nama ahlaaf alii kenna hunda waliin kabajanii bakka guddaa ilmaaf ilmoo kan arginu rabbiin naa kennu anillee haadha manaa akkasii rabbiin naa godhu. Dhuguma garuu nama of jajuuf osoo hin taane nama tuqu miti nama na tuqa malee nama yeroo baay'ee dhugaa irratti hundaa'ee dhugaa kanaan du'a bakka namni tokko na sobee du'uu na wayyaa na soburraa du'uu na wayyaa anillee nama sobuun barbaadu jaalladhu. Dhugaa jirtu sanatti namni osoo namni waa ta'ee jechuudha. Roosaan tuni roosaa ati waan akkana dalagdee honaan jiran dalageen jiran du'a malee kan rabbiin hin sodaanne ilma namaa sodaadhu jechuudha. Maaliif rabbiin hin sodaanne ilma namaa waliin na sodaachisu hin jiru.
soba jibbaan jiruu yaana keessatti namni gaafa sobaan natti dhufe sobumaan addaan ba'uu barbaada malee waan biraatii miti soban jaalladhu dhugaan filadhaa yeroo baay'ee waan dhugaa irra hundoome haqa dubbadhu haqaan deemu miidhama yeroo hedduu miidhama kanaaf miidhamuun kiyya alhamdulillah jedha rabbiin kasanii olii caalu na hannuu danda'a alhamdulillah jedhee gadha rabbii keetti of kanne inni lafa nangatu gaafa namarratti of kennu osoo hin taane rabbitti gaafa of kennitanii rabbi lafatti nama hangatu alhamdulillahi rabbil aalamiin kadabreef alhamdulillah rabbil aalamiin kadhuufullee rabbi waan gammachuu na agarsiisu du'aa inaaf godha keessa kiyya hedduu akkaan isiniin jedhu hin jiru keessa kiyya kan miidhame kun akka inni naa deebi'u du'aa inaaf godha isiniin jedha hordoftoota akka wajjamtoota kiyyaa jechuun waan dabree yaadachuufillee osoo hin taane yeroo waan tokko kaastan waattu namatti dhagahamaa waattu nama dura dhufaa akkasi dhiifa malee dhala ta'a amma biraan kisaa irratti dalaga jedhee dhufee garuu immoo waan biraa isin dubbachuu jira sa'aataa jalatti dhiisee dhufee jechuudha waan yeroo tokko waatu tizi isin jedhu sammuu kana keessatti tizi yeroo waa nama jaanii namatti dhagahama jechuudha pranki kana maal jechuun keessatti noolamu saadaadha aarsuuf hin deema aarii ajaa'ibata kaarsuun hin deema saadaan nama addaati nama na wajjin rakkate nama na wajjin miidhamee nama na wajjin boohee nama naaf jecha waa hedduu dhabee nama naaf jecha gatii guddaa kafalteedha saadaan jechuudha yoo akkanatti wal xaxabachiisnee nuun tokko yuutuubii dalagnuu ni beeknaa wal bobaarsinee wal qoqqofalchiisnee wal rifachiisnee wal gaggammachiisnaa kanaaf ortoota akka wajjamtoota kiyya maal dalaguu deemta jechuun keessan dhiifama irraa ta'a yeroo takka zeeroo naan jedhanii waan akkana kun nama mudata jechuudha. Piraangii kana nyaatarra dalaguu deemu waan nyaataati. Amma sa'aatiin ganama subiidha. Qursiin asitti waan nu dhufuuf garuu qursii isinitti mul'isa. Nyaata nyaannee geessinee irra dalaga. Nyaanni akka nama nyaanni waa qabu argitanii nyaanni waa qabu garuu maal akkas fakkeessa. Shaampuun illee jiru nutti fakkaata. Shaampuun dhumate kolgeetii ilkaanii fakkeessuu barbaada. Kolgeetii ilkaaniitiin nyaanni kun waa qaba. Reefi tanaa beekanii isin jechuun soogidda itti nuuf dabalte. Beekteetiin kun soogidda malee kun soogiddaa miti waan biraatti dabalte natti fakkaate naami. Garuu nyaanni as keessa godhama. Beekeetu baay'eetu gaarii jiraami. Nyaata kana bakka nama waa akkas godhee naami jeetiin iddoo takka isin rifachiisuu barbaada. Rabbiin afaan isuu piraangii kanallee gabaabsaa nuun jedhaa jirtanii dirqama garuu jechuun waan akkanaa yoo hin dalagne dirqama garuu maal kun dhalee nuti kabajamtoota keenya irratti illee dhiifama isin jaa amma kaameraan dhuunfadhee ka walgoitii kee qopheeffadhee ammaa dhufti asilaan ammaa dhufti jalumatti gadhiisee dhufe liftii waan hin jirreef fiigaa dhufe yaani naa dhufe akkamii waan akkana kana dalaguu hin qabne jedheetiin fiigaa dhufe jechuudha hordoftoota kabajamtoota keenya. Hanga xumura nafaan tora alma kaameraa kiyya dhuunfadhee kolgotti qopheeffadhee dura akka ta'u walumaan laallaa kaameraan dhuunfadha. Kunoo nyaata kanarratti yaadni naa dhufe qursii ajajannee nyaata kanarratti yaadni naa dhufe kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya kanarratti yaada kennuutiin tokkoffaa nyaanneetiin sukkarallee akkana fidaa jedhee ni beekanii. Sukara yoo kanatti fidanii yookaan sukara yoo miti waan biraa fa'a jedhanii rabbi na hadiisu walitti deebina nyaata nyaannee. Kunoo nyaata nyaannee fidnee jirra amma maal argitanitti amma asirratti akka gacalisi nyaata nyaannee fidnee jirra kun asumarraa amma takka jedhee eegaluuf hin deemaa nyaata qursii nyaannee kun asirra gugguudha jira jechuudha. Biraa kiyya dhuunfadhe. Biraa gadhiisuuf tureetiin jira natti naqqaatti jedheeti olgeetti ilkaaniif itti godhuuf hin deema. Homa chaanatti fakkaate garuu. Barri banii dhufa barri banii banaa ishee dhufa kana mana dhukkubu ta'a jechuudha.
berarti mana pak ulboy ini ada di bawah kamu si manawan pa mo. kamu tuh suka ramah apa? Berapa sih? Nyata deh saya tidak nunggu dulu. Nyata. Nyata deh nyari. Orang banyak tahu nih bicara apa pesan nih kayak lu tuh apa pesan? Sekarang sekarang. Kalau mau orang kok itu. Coba itu wajib ada yang pegang. Mana mau? Buat tadi. Mewah aja. Akan juga. Cemurah. Ada apa nih? Si. Akan juga. Rosa. Akan juga. Ya pada. Buat tadi sih. Si. Rosa. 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 Si. Rosa. Si akan juga. Akan juga. Rosa. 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 Si. Akan juga. Mau bisa? Akan juga sih. Kayak ada midem na. Kai. Nyanyi mal kabar emang rumahnya nenek nama orang godin. Tempat Rosa. Rosa. Sekam sih ada. Aki midem na kai. Simura. Simura. Shika aki midem bukan. Bukan lagi. Nyanyi sih nyata rai mama ni belo itu, belo tu nyate. Setua juga enak. Mama itu kau ni, mama itu kau ni. Kau kasih kayak aku midem nasi, si kayak aku midem nasi belo saya itu belo, si kayak aku midem na, si kayak, Rosie, Rosa, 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 Ini dia orang pikir. Rosa, kau kayak aku midem na. Kayak ini deh, Mak. Kayak. Oke. Kakak saya itu biru-biru. Saya itu biru. Saya itu biru-biru. Makinan video. Saya itu biru-biru. Isi kayak lifting ke buna. Kan David. Lifting ke buna. Saya itu biru. Oh, fall kayak karo sanu kayak sini kuno meniara sira. Oh. Saya kami kok si murah. Si Badu? Oh si Badu. Iya. Dan tahu. Anak ko mula mana tahu tawag tas. Wala ro dana teman-teman itu sendiri kubu. Sino tahu dah? Kalau kontara mas baca. Kontara di bawah itu dan data. Ini wala gara lu kuat. Berarti sih benar tenang aja berarti seorang jurun. Tersaran nak hati lebih kamera gitu. Ada kalau mau cari orang ni kuda. Jechuun kaamera ini argaa jadi kakak saaju viidiyoon garuu waa waraabaa waa jirunatti fakkaanni malee. Argiteedha. Kanatti tasheettedha. Waan boqonnaa kanadha. Jette tarsaa. Sheeka ulfaadha itti nama bineeldu. Kiiloo meeqa? Kiiloo 90.
Wallahi billahi ke video orang bapa jual ke je nak dapat sedai. Wallahi saada. Antran kisi ko de tanah sakay ye de ka utar sa aga. Nggak kita na tetap baju dem tu dah sama dengan tu agak jam tu tu dia. Akan ini beda. Ini saya sudah capek santai. Hari kamera. Har homar kopi. Jadi tu bagi saya selalu video orang bapa je. Aji kayak curah kayak senten nere. Siapa tu jadi di mana kayak. Kasi nanakada, ranching kaya kasi nanakada luta ko dun kasi anak naman hotel ano ya wani na hani na bute tuan. Mana wani na kasi shampoo ra. Shampoo mit shampoo ni dabe wani Uji ke bu. kana man ni sa Sisi batu deh. ay ba Dia mau makan baju bata. wallahi nandan de to itu nandan de to ni ala ini. Allah he ulfa data de. Kok tak kesenjan dia ni kita kok. Ta ila ki sa lapis Arka sini kok. Kok. Mau agak gontar. Asir bila tangga tu kan. nadan de to la mashallah. Bila tangga apa dulu? Karan Masyaallah tu lah. aku sih nanti ada kali jadi urut aku jam tu kena. Saya sih kerap lagi dulu dalam syakir jelas. Sudah nya dia cuma soalnya tadi kan. Ani dia awalnya cukup sampai nya kalau wali nani, oi gara-gara tinan misalnya dekat tiran nani. Dibing gara-gara kini kau sadar rasha wadah tu jadi kan. Nala tina kade urut aku jam tu kena. Nala sakai dia ada terus. Nah, tu kamu dah. Gana sih jadi. Insyaallah, walau malah lah kami lupa ni anak budak.